Keessa maal jedha? Namni laa ilaaha illallah jedhe yookaan Rabbi tokkicha akka jiru kan beeke jannata inni seeneedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan saniif, yaa ummata keenya, jannata seenuu barbaaddani, kootta gara Islaama. Ibiddarraan fagaachuu barbaaddani, kootta gara Islaama. Islaamummaan ala amantiin jiru cufaayyuu Rabbi birratti hin qeebalamu jechuudha. Waan saniif Islaamummaan karaa dhugaati. Islaamummaan karaa nabiyyootaati. Islaamummaan karaa Abrahaamiiti. Islaamummaan karaa Isahaaqiiti. Kootta gara Islaamummaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha Qur'aana keessa? Walaqad ba'asnaa fi kulli ummatin rasuulan ani abudullah wajtanibu xaaguut. Ummata hundumaayyuu fedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ummata hundumaayyuu fi ergama arginee laa'ila Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ani abudullah, ana qofa akka gabbaran, wajtanibu xaaguut, namni ibiddara yookaan xaa'ootirraan akka fagaatu ergama hundumaayyuu erginee laa'ila Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan saniif ergamtoonni cuftinu, Abrahaamillee Yaaqoobillee, kan lallabane Waaqa tokkodha. Waaqayyoon kun dagmoo Allah qofaadha. Haqaan kan gabbaramu Allaadha. Kootta gara Islaamaa. Islaamummaa irratti Allah malee dhakaan hin gabbaramu. Islaamummaa irratti Allah malee namni hin gabbaramu. Islaamummaa irratti Allah malee sheekonni hin gabbaramu. Kan gaggabaramu, haqaan kan gabbaramu Rabbi qofaadha. Kootta Rabbi kana gabbara jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Addunyaan kun maraayyuu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Addunyaan kun maraayyuu kan Rabbiit. لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Rabbi wajjin addunyaa kanarratti eenyullee hin yaamina jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi birarratti Rabbi wajjin eenyullee hin waamamaa, hin waamnu jechuudha. Kootta gara Islaamaa. Haqaan kan gabbaramu Rabbiidha. Namni Rabbi kana gabbare jannata inni seena jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha Qura'aana keessa? Wabashir, warra sana abassara jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aamanu, warra abdatan yookaan Rabbi irratti warra amanane abassara jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Biljanna, jannataan abassara jedha. Namni laa ilaaha illallah oo jedhe ibiddarraan fagaata. Namni laa ilaaha illallah oo jedhe jannata inni seene jechuudha. Nabiyyu Muhammad alayhi salaatu wasalaam hadiisa kaasa maal jedhani? Akkas jedhanii dubbatan: man maata wahuwa ya'lamuun annahu laa ilaaha illallah dakala aljanna. Namni du'eedha, Nabiyyu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha illallah beekaa namni du'eedha, Nabiyyu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dakala aljanna, jannata inni seenaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan saniif jannata oo barbaaddane, kootta gara Islaama. Nabiyyu Muhammad illee isaani kan barsiisane Islaamaadha. Isahaaqillee kan barsiisane Islaamaadha. Yaaqoobillee kan barsiisane Islaamaadha. Ilmayyoon Mariyeemi yookaan Isaa alayhi salaam yookaan Yesuusillee kan barsiise Islaamummaadha jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessa: laqad kafara allaziina qaalu inna Allaha huwal masiihu ibnu Maryam. Warri suni kaadaneedha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmayyoon Maariyeemi Rabbiidha warri jedhane kaadane. Waqaala almasiihu yaa bani Israa'eela, ilmayyoon Mariyeemi warra ummata Israa'eliif akkas jedheen dubbatane: ubudullaha rabbii wa rabbukum, Rabbi kiyyaaf inna Rabbi keessani gabbara. Innahu man yushrik billah, Rabbi irratti namni aggaarii godhe jedhane Nabiyyu Muhammad alayhi salaatu wassalaam, faqad harrama Allahu alayha aljanna, jannati isarratti haraamiidha jedhane Nabiyyu Qur'aanni jechuudha. Waan saniif kootta, jannatni isin irratti haraam akkan taane, kootta gara Islaamaa, jannata seentanii jechuudha. Addunyaa kanarratti milkii yoo barbaaddane, kootta gara Islaamaa. Islaamummaan karaa dhugaati. Islaamummaan karaa ibiddarraan fagaatuuti. Islaamummaan karaa jannataati. Kootta daandii jannataa Islaama irratti seenayeedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.